بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ما بعد. Obboleen, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى qur'aana isaa kabajamaa kana dustuura caalamaa, seera gartee ittiin bulmaata jiruudha Rabbiin godhee nuuf erge. Isa kanaan haala jiruu fi jireenya keenya barra, haala gartee kheyrii nuu qabu karaa mirgaatii fi karaa bitaa adda baafanna. Isaani gartee dharaa fi dhugaa adda baafanna, cubbuu fi gartee haqa adda baafanna. Rabbiin سبحانه وتعالى dukkanaa fi ifaa ittiin adda baafanna. وأن هذا صراط ربك مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ربي سبحانه وتعالى qur'aana kana qabadhaa, qur'aana kana jala deema. هذا صراطي مستقيما, karaan kiyya diriiraan isa kanaa jala deemaa qabadhaa. ولا تتبعوا السبل, karaa shayxaanaa hedduu san hin deemina. فتفرق بكم عن سبيله, karaa haqaa, karaa dhugaa kanarraa isin meesitin hunjaa. Ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام, sahaabaan hogga ergamaa Rabbi irraa gabaasan, osoo waliin taa'aa jiruu ergamaan Rabbii sarara dheeraa tokko nuu sararan. وأن هذا هو الصراط المستقيم, sararri dheeraan kuni karaa Rabbii sanii, karaa Rabbii diriiraadha. Gartee moggaa karaa taraaran san cinaa immoo karaa hedduudha baasan ergamaan Rabbii. يمينا وشمالا, mirgaa fi bitaanis karaa itti godhanii xurreelee, kuni karaa shayxaanaatii jaan. Qur'aanni gartee karaa diriiraa tokkicha yoo isa qabanne Rabbitti nu geessu, addunyaa fi aakhirallee ittiin milkooynu. Obboleeyyan kiyya, Rabbii سبحانه وتعالى qur'aana kabajamaa kana duba إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون, qur'aana kana anaatu buuse, anaatu tiifataa nun jee. Anaatu buuse, anaatu tiifataa, anaatu tiifataa. Maaliif je'ee jaan ulamaa'in garee? لأنه qur'aana kanatti halkanii fi guyyaa osoon fi hin dadhabne nama isa jibbuutu jira, nama isatti qabsaa'uutu jira, nama gartee qur'aanni kun akka galme hin geenye, ifaan qur'aanaa kun akka galme hin geenye nama qur'aana dalaguutu jira, qur'aanatti duuluutu jira. Tanaaf Rabbii سبحانه وتعالى anaatu tiifataa jee. Qur'aana kana tiifatellee nu agarsiise torbaan dabre. Duba torbaan dabre akka waliin quba qabnu, biyya teenya Itoophiyaa tana keessatti akka gartee addunyatti biyyootiin 56 irratti kan hirmaatan qur'aana gartee wal dorgommii godhanii, akka waan qur'aanni gartee yeroo lammadaatiif biyya teenya tanatti baqatetti, alhamdulillah, nu hundinuu gammanne. Duba obboleeyyan kiyya, meeqa guyyaa san gartee guyyaa alhadaa kani goone ja'anii, akka gartee qur'aanni kun galme hin geenye wal dorgommiin sun guyyaa san dabarsanii, qalbiillee nu hunda cabxee, nama hedduu qalbii nu cabxe. Duba obboleeyyan kiyya, garuu Rabbiin سبحانه وتعالى qur'aana kana akka tiifatu innummaanuu nu arsiisee, guyyaa itti aantu qophii sun gaggeeffamte. الحمد لله رب العالمين. Qur'aanni kun yeroo hundaahu Rabbiitu tiifata, anaatu tiifata ji Rabbiin baallama seene. Duba tanaafi guyyaa aladaa san hogganii fi wanti arkame sun qalbii nu cabsee nutti dhagahamee. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Isaanuwwan hogganii fi musiibaan isaan qunnamte ja'an, nuti Rabbumarraa dhufne, wanni hundi gama Rabbii deebitii ja'anii amri isaanii gama Rabbii irkisan. Guyyaa san hedduu qalbii nu cabtee, wallaahi, namuu bakka jiru du'aa goonee, akkasin Rabbiin سبحانه وتعالى nu nassaree. Qur'aanni kun الصراع مع القرآن صراع دائم. Qur'aanni gartee baaxil wajjin yeroo hundaa'u wal dorgommiin inni godhu, qabsoon qur'aanni baaxil wajjin gootu إلى قيام الساعة, hanga qiyaamaa dhaabbattutti qabsoo isiin gootu. Duba kanaaf obboleeyyan kiyya, alhamdulillah, nuti hundinuu baga gammannee. Rabbiin سبحانه وتعالى qur'aana kanaan sadarkaa warra arkate Rabbiin nu haa godhu, addunyaa fi aakhirallee warra gartee milkaa'e Rabbiin nu haa godhu. Akkuma qophii dabarte san irratti nu agarsiise, akka qur'aana kana Rabbiin tiifatu, akkasuma immoo warra qur'aana Rabbii kana haffaze, qur'aana kana jabeeffatee harka qabatee jiruu fi jireenya godhee aakhiraa gartee akka Rabbiin isaan nassaru, akka gartee isaan milkeessu, sunis baallamuma Rabbiiti. Rabbiin baallama isaa akka hin diine, إن الله لا يخلف الميعاد, Rabbiin baallama hin diigu. Akka hin diine immoo alada dabre gartee qur'aana isaatiif tumsee nu agarsiisee jira. الحمد لله رب العالمين. Arrallee borullee warra qur'aana kana qabatee milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Dhaamsa jummaatii hanqanuma naa guddifadhaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.